Baga nagaan dhufte. Duraan dursee viidiyoo waraabuu jirallee asumaan ani viidiyoo waraabuu jiru dhufte. Maal islaama khayratallah. Jechuun kee rimaaf jedhi kaa Mustafaa. Viidiyoo illee baga waraabdee yoo waraabuun xuruudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf jechuun an akka nama hunda namni hundi dhaga'uu barbaada usii galee. Maal dhagaan? Wanni nama si waamaaf jechuudha. Waan biraatiif miti. Mucaan akkanatti agartee viidiyoo waraabee mucaa mobaayilaa fi imeela kee kana narraa fudhate kaasee galee miire. Kanuma sitti himuuf jedhi kaa Mustafaa. Argeera qaama na himtare. Jechuun amma waasanii miti. Mucaan na salphisuu deema. Eh? Viidiyoo Mustafaa qullaa fa'aa gadhiisin jedhe akkami waraabbachuu san waraabbachuu dhufte. Eh? Eentu waraabbate? Inni viidiyoo Mustafaa fa'aa yoo kiyya qullaa akka gadi dhiisin feete kan Mustafaa qullaa gadhiisi irraa waraabisin jedhee ture. Ee ammallee akkas naan jedhe Safee taaneetu ani jechuun waan maal gochuu waan akka isaan dalagaa nama waan biraatiif miti. Inni viidiyoo qullaas ka kiyya kan bira jiru guutuu ani jechuun namni kun dhalaan tun mobaayila keessa waa hedduu qabdii miti re suuraa qaba waa baay'ee qaba jechi keessa namni akka fedhe akka mobaayila ofiitii irraa sii galee ani amma qalbii dubbachuutti jiru sii galee xiqqaadhaaf hin dhufe sii galee mi. Kana gadhiiseetiniin jechuu deemaa bakka wanni yuutuubii irratti. Duuba maa duuba qajeelee haasa'e kaa maama maal godha raayye maal godha. Koi qajeelee haasa'e kaa boo'insa dhiisi. Jechuun booyuufillee miti jedhi amma kanaa hoo argee amma inni gammada. An amma walumaa galattu Mustafa wanni naan jedha jedhan yoo isin isarraa ka gortu taate isa yoo ka dhiiftu taate ani viidiyoo qullaa isin jettu san hundaa ni dhiisaa naan jechuu jira sii galee. Kanaafuu yoo ani maal barbaade beektaa amma jechuudha. Viidiyoo kana amma woo waa baay'ee illee sitti wanni viidiyoo kana laaluu danda'a sii galee an bakka akka atillee bakka anaaf si wal dhiifnee jechuudha. Woo wal dhiifne viidiyoon kee akka gadi wanni hin taane barbaada sii galee Mustafaa atillee akka nama tokkotti Jechuun hangi isaatti bilbiltuu beeka beektaa waan kana. Ani ammoo suuraan kee qullaa gabba'uu irraa gaafa isaa arguutitti gaafa telefoonaa illee irraa fuunee seeronni godhuutitti rakkoon qabu itti bilbile yoo feete dhiisee dhiinne ati rakkoon qabu maa dhalaan ni malee yaa naanillee kaa sababa kiyyaaf dhiira suura qullaa ol baasaa jedhee wanni hin godhu. Sii galee akkasitti suuraa isii viidiyoo qaba akkanatti ijoolleen nama nutti nama mumul'isa. Suuraa qullaa milikkataan hunda naa himu jiran sii galee ani qullaa akkasii qaamni kiyya banaa illee ta'uu baatu qullaa akkasii osoo jechuun nama qullaan garaagarumtii qaba sii galee. Haara bismillah viidiyoo akkasiitillee hin qabu warra amma maali daabboo namni jiru kanallee miti. Ka surree fa'aan ka'ee ka ammoo qullaa kanneen qulla qullaa ka'e kanaayyuu ani isinii galee gadi bahuun kiyya ani hin barbaadu isinii galee dirqama musattaradhee ani akka namni qaama kiyya na argee akka namni rifeensa kiyya na argee akka namni ammoo qaama kiyya jechuun bakki biraa cufuma ta'e waan qullaan ni jira wallaahi. Qaba natti hin boo'in kaa maal amma daa'ima na maal daa'ima maal ree. An bakka ishee akkamiin godha ishee moo Mustafaa ishee mee maalumaan godha ishee mana naadha kanaafuu hordofaa akkuma argaa Mana jiran. maal si dhabna ree mana maal si dhabna. Ishee mee akkam godhi jettati Mustafaa. Maal goota maa keessaan seenii dhiifama na gaafadhu dhee keessaan seenii dhiifama gaafadhu ka maal goota ree maal. Ee dhiifama na haa gaafattu bakka viidiyoo illee waraabee isi mannu suuraa isii illee gadi hoo isin ammootu dhufteetiin jechuudha dhiifama na gaafne hoo isin Mustafaa hin dhiisini ani viidiyoo suuraa waa hunda isaatiin amma gadi adhan tana gadi dhiisa jechuu jira. Duba Mee dhiifama akkam gaafadhu. godha? Mee nama kanaa siin mari'achuuf siif dhufee bakka atillee jechuun qalbii matakkaadhaan si. Mee eshi ka tumamillee ana ka hatamillee ana ka waa hundallee ta'e ana ka ammallee isa kadhattullee ana. Kan irraa kadhatiin isaa baraa akkuma walumaa galaan inni si dhiisee dhiisuu baate tun akkanatti naftuufi yeroo takka suuraan kee maal maal inni ragaa wanni hin taane dhiifama gaafadhu aga gaafa an qabsiisee yookaan isa arguutitti. An ammoo kana warra illee amma hin kassasa walumaa galaan mana biiroo dhaqee viidiyoo illee qabadhee warra guutuu kassasa. Warri bakka ilmi bakka jiruu fidaadhaan ammoo warraa amma baadiyyaa jiraatee as jiraatee hunda kan warra akkasii sii galee. Warra atammoo akkasumaafuu viidiyoo yoo sooshaal miidiyaa irra gadhiise illee anaa miti nama biraatti gadhiise waan danda'uuf ati galaas dhiifama gaafadhu keessan seeni miseenjera isaatiin. Maal gootaree? Dhiifama gaafadhu deebi'aa dhiin. Ee hin deebi'a dirqama immoo Mustafaa dhiisuu qabda. Kalaas dhiisee dhiinkaa kalaas itti seeni. An duuba si jaalladha akkami si dhiisaree jechuun kan namni tokko walii walii seennee bakka gaafii jaalalaallee walii deebisuu baannu hanga nama tokkotti waliin deemaa jirra waliin jiraachuu akkasitti illee haa ta'u gamaatittuu dhaynu akkamitti osoo si waan akkanaa waliin galee ta'u akkami isaan si jaalladha an duuba Mustafaa. Bar kanan na dhibee bakka ani jiraami. Suuraa qullaa kee arguu feetaa. Suuraa qullaa ani sitti haa himu jalqaba irratti. Anu suuraa sanniin viidiyoon sunniin qullaa tatta'ee gubbaa babbalagee tanan booda duuba deeme. Wallaahi eebbi. Maaltu eebbi? Namni uumaan jalaan waan yoo viidiyoo. Maa ani haga fedhe yoo qullaa taata'eetiin hin jedhe waan badaa hin dalagin malee suuraa kee qullaa argite maal eebii qaba? Argite fa'aa jiraatan. Hara wanta akkasii san hin qabu maaliif namaa erga maa ani waan akkasii nama dalagullee miti namaa ergullee miti. Wanti qabate beekaa beektaa. Laa an gara sanitti ofitti amantummaa qaba sitti himu ati ammoo garam garam haasaa hartasa. Dhiifoo gaafadhu mucaa saba Mustafaatii. Haa ta'u moo viidiyoo sun gabbee of duuba deebi'aan maalini? Laa namni waan waan jedha eegi. Namni maaliif si waamuu asin jedha? Saba Mustafaatii fi qullaa sanii maal maali jechuun. Hanga fedhe anaan tana jechuun fakkeenyaaf ani waan barbaade yoo ta'e na dhiistaati. Oo na jaalate jaalala yoo dhugaa na qabaatte gadhiistaa. An bar qullaa an qullaa kana dhaabbadhee ma kaameraa kana dura dhaabbachuu hin danda'a bar. Ani qullaa akka dhaladheenuu kaameraa dura dhaabbachuu hin Dhaabbadhu danda'a. kaa. Maaliif si beektaa? Siif haa galu Mustafaa waan tokko sii galuu qaba. Qullaa akkuma amma micaan kun na doorsiseetiin na waa meeqa naan jedhee amma imimmaan na buusise kana agartee dhiira meeqatu dhala imimmaan buusisu jira sii galee. Maaliif ree suuraa qullaa itti erganii waa hedduu godhu. Qullaa namni hundaa qullaa hin beekne jira hin jiru. Si galee dhaabbachuu ni danda'a. Rabbi nama sattaree. Ee saniifiin anuu quuxahee saniifiin booheetiniin akkas jedhe malee suu anuu qullaa hoo si dhiise si arge si dhiise uf duuba deebi'aan maal jechuudha tommoo. Viidiyoo kee qullaa yoo olii oofamu. Maal taama? Kan waan ati hin dura akka taphaa xiqqaate fa'aa jira nama ergite fa'aa jira miira. Duba kee. Okay, oo waan akkasin argite na dhiista? Badasi. Maal dhala naamusa hin qabne nama baalageedha jechuudha akkasii maal kan. Haa adaani baalagedha osoo Laa yoo waan akkasii qabaatte moo. Maal sin taphadhaa see jin taphadha wallahi waan akkasii godhatan. Okay, bar namni nama sattaraa ofitti nama qabaa jedhe bar rabbillee. Sattarina wallahi irratti namni hundi warri kennallee ni arga waan. Yoo argan maal rakkoo qaba asirratti hoo mul'isa amma maal rakkoo qaba nam? Wallahi. Wallahi mul'isa qaamni kun qaama kiyya maaltu nama dakale waan namni hin qabne kam adda qabaan maali? Qaamni kun Okay, adaa namni kun Muslimaa miti. Muslimaa akka barbaada ta'uu ta'e. Duuba qaamni kee qaama rabbiin sattaradhaa dheen intala muslimaa irra kaayati. Saniifuu bu'aa jiraa miree atamootu bar bira kutee sin jaa bar sodaa nama biraan qabu anuu sodaa rabbiiti malee sodaa ilma namaa takka hin qabu. Ilma namaa hin qabdu? Ilma namaa maal naan jedhaa namaan jirtu? Abbaan barbaade waan Maal naan jedhaa namaan jirtu? Waan maal abbaan sun ofirraa hin qabu waan hin qabu. Hin qaba hin sattaratee deemaa. Bakka rabbiin akka tokko godhee nama sattaruu fade'amee namni hoo gadi bahe waan inni bahe hin bahamee mire. Ati hoo akka seena dhiisuu barbaadde? Yaa kee amma waan akkasii dhiisi tapha dhiisi. Ati maaliif akkasitti Mustafa barata hamilee yaa eeguu qabda ati hamilee abbaan Hamilee maali? hamilee maali? Bara amma ofumayyuu qullaa sanuu ati waan amma waan jira waan dhodhoysiti jira harkan argaara. Maal si dhodhoyse? Wallaan amma ganama galgala mucaa san barbaaduu hin dhiifnee garuu ammoo zuuraa maaltu jira jennaan guyyaa dura na himuu didde hadha ammoo waa shakkitee jennaan na dhufaarte rakkoon qabate garuu rakkoon qabu. Ani bara yoo bahillee Mustafa jechuun bahillee erga bahe wanni tokko bahe bahe jedhamaami wanta inni itti jechuun amma hanguma saniif jechuun qalbii tiyyaa fi qalbiin tiyya. Sababa anaan sababa hin ta'u kaa sababni yoo bahillee ofumaa haa ba'u malee sababa isaatiif baafteen hin taatu. Sababa kan keetiin bahu jira kaaba viidiyoon keellee bahee Kanaafuu suuraan dhiifama keellee bahe. gaafadhu sin jechuu jira barnaan sababa sitini. Anni mucaa Ati yoo sababa kan keetiin wanni tokko bahe si dhiisaa jira hartaar. Eenyuun? Galoo. Laa yoo sababa kan keetiin bahe sababa kiyyaaf hin bahe hin jenne bara. Waan namni waan namaan jedha waan nafsi fakkeenya waliin fuune mi. Intala viidiyoon isii baay'ee fuudhi sin jedhanii fuuti sin jedhanii. Intala viidiyoon isiif baate fuuti sin jedhanii. Maa nama naan jedha dhala naamusa qabdu fuudhii fi. Maan naamusa hin qabu? Bar viidiyoo mucaan qullaa waan inni haasawu yoo san dhugaa taate atammoo na dhoysite akkanuma beekan nama kijibu fuularraa beeka. Ayi. Guyyaa duraa wama takka keessa hin jiranii suuraa nu naan jette achas deebitee suuraa qullaa akka itti bobbooyaa dhufte waatu keessa raa garuu ammoo natti nan diddee silaa mucaa nuu dhiise jedhee akka godhe godhee irraan fuudha. Dhiise illee jedhee yoo dhuguma wanni akkasii jiraatte birri illee naa ergaa dhee ture mucaan duratta. Atammoo waa of shakkiteerta namaafaa ergite jira. Namaan ergine. Hin ergine? Nama biraa waan takka suura kiyya qulla aslan ani ofii kiyya ulaalee hin beeku maal godhaa namni ilaala qaama kiyya ani ulaalee isaayyuu isiyyuu hin beeku iyyuu qaama kiyya dhiirri namni biraa maaliif ilaalama. Wallahi ani surraa ka qumxaan ka'ee ka qullaa ka'ee ka mataa qullaa ka'ee viidiyoo surreedhaan mana keessa deddeemu akkanumaa namni tokko tokko borcii qannase moo hin qannafne furdinne qannase moo hin qannafne viidiyoo suuraa akkanaati viidiyoo akkana keessa jira malee aslan wanni biraa hin jiru. Almuhim rabbi gayri haa godhu ati amma walumaa galaan dhiifama gaafadhu ayyee mucaa deeme. Atiin kunuu achi ilaaluu bar uguriin na gubuun deemtu natti fakkaata. Maal jechuun? Jechuun namni tokko bar rabbiin Maa alama. waa si fuudhee bara si fuudhee kana si fuudhuu deema. Aadaa kana na laalataa harta ee sirrii bar nam fuune bar ni beeka garuu kaa homan si jaaladha jedhee sitti achi jigee sitti achi cabee sirrattuu abdii kennadhee hamilee teenya na cabxe na deebisa siin jee ati waan bakka wayii na geettu natti fakkaatu Mustafaa duraa. Maaliif? Hin beeku baqa. Laan akkana beeka ka guyyaa duraa si gaafannaan laan namni waan jiru namuma hima malee namni jiru akkana hin dhadhaisu. Guyyaa duraa waan akka yeroo zawaati jira keessa waan akkami guyyama duraa mush hammaa miti. Gaaf duraan mucaa irraa si fuudhee telefoona si kenne. Waan akkasii filaasha keessa kaa'ata namni homaa takka hin jiran naan jette ofii amanamti dhibbaan. Hadha immoo achi asitti kaate hayyee suuraa sana. Achi as ittiin kaane jedhi kaa guyyaa sana suma sodaadhe akkasiin Kalaas na sodaattee mire gaafa online irraa argee wakati na kijibde hin kijibde jechuudha guyyaa sana kijibde hayyee na sodaattee kijibde. Dhugaa dubbatanii dhugaan hadhooftu. Amma sitti himee mire osoo viidiyoon hin bahin dura. Viidiyoon baay'ee Viidiyoon hin baane kaa osoo viidiyoon hin bahin sitti himaa jiraan mire. Deebanii fudhatanii. Lammaffaa deebanii fudhatan. Guyyaa duraa Viidiyoo amma ka akkamitti fa'aa jira beektaa hoo kaba hulla taate. Laal asiin kan surree qumxaa godhadhaa kunniin boodii godhadhaa bakka. Ammallee mataa Amma qullaa dhiifama gaafadhu siin jedhe yaake. Mucaa dhiifama gaafadhu. Bakka ishee yaada bakka isa dhiisa jedheeni dhiifama gaafadha bakka isa dhiisa hin jedhaani maal godharee. Yeroo gaafadhu kamarree marree basana siin jedha keessaan seeni yaa akkana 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 telefoona tiyya. Bakka dhiifama jedhaani. Deeftee dhiiftuu mallaqa illee si ergaa dhiiran telefoona garuu ammoo dhugumaan ammoo Amma inni mallaqa maal jedheedhaan 500,000 600,000 1,000,000 naa kennuu naa kennine ani si gadhiisa. Ana hoo viidiyoo Kamaali miliyoonni. yookiin isa dhiisuu takka immoo 1,000,000 naa kennu. Kamaali jedhe. Viidiyoo suuraa viidiyoo isii yoo gadhiise isin namni miidiyaa irraa waan beekuuf hin salphatti. Aywa duuba ati maal jettee irree? Waan akkanaa Nama kana. oduu nama himaa bara nama na hime malee ani isa iyyuu quba iyyuu hin eessatti Kalaas quba qaba ufuma quba keessa qaba dhaqii xiqqaa gaafa. qabsiise. Keessuma seeni gaafadhu yaa Roozaatiin. Namni waan balleesse ofii ammalata laal wanni na galee hin jiru. Guyyaa dura dhaqee irraa fuudhee harkatti deebisee keessaa filaashatti. Wayii jijjiirii waan dhuunfaa namni qofa kaataa jennaan. Bita keessa hin jiran naan jette. Deebitee balleessite ammallee lammaffaa osoo sitti hime. Taammaladhu maal ture dhibe kana ol namni nama maal naan ture dhibe. Sababa kiyyaaf illee ta'u ofii balleessite. Waa hunda sababa kee itti ilaalu hojii sababa kiyya maal maal hin jiru. Guyyaa duraallee situ mucaa sii deebisa dheeni haga amata meeqa tursiisee akka inni jedhuttu ta'u kijibuullee. Almuhimmu walumaa gala nama akkasii deeme jee irra nagaatti. Bakka ishii maal godharee ani jechuun bakka akkasuma jedhaani erga ati na diddeetiin hin jette ada ishii na jettee galatoomi hundaafuu ati illee nama abdii sirra kaayatanii miti mee ayyeesh. Chaa bakka. Akkuma argitan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa an ammoo beekaa waan isin jettu ilaaluudhaaf jechuudha. Anuu isin fuudhu yoo suuraa san qullaa arge waan isin jettu ilaaluudhaaf jechuudha. Guyyaa duraa yaa Roozaa telefoona takkattii qabda takkattiin tokko osoo harkaa badde nama biraattu argata. Suuraan waan tokko waan silaa namni waan dhuunfa dhuunfaa waan hatta chaanala irraa eegalee iimeela keessa suuraa iimeela irratti qaburraa eegalee filaasha keessa kaadhu jennaan hoomata haardii jira haardii keessa kaadhu waan tokko keessa kaadhu jennaan takka keessa hin jiran naan jette amma immoo kun dhugumaan waa hedduu keessara akka inni himutti jechuudha. Isiin nuusa nuusa qubxa qomxaan illee haa jettu malee yookaan tasanii ol illee numa jira almuhim walumaa galaan rabbi kheyrii haa godhu ani isiin illee yaachisuuf hin jenne garuu ammoo wanti kun dubbiin kun immoo isiin fa gabbaatee saaxilamuu irraan ofirraa deemisi jedhee haga mucaa san qabsiisuu jechuudha. Isiin deeme dhee akkanatti hin dhiyaanne gochuu wayya. Hordoftoota kiyya.